Aboo waan gaarii jii ormi gaa duuba laqa isaa waliif baase. Amma mee dhaqii gaafadhu qarshii takka haa kennu mee deemi humaaf gaa. Wanni ati kenniteef wanni ati gaafattoo kafalte sii deebite soogidda bitatte abujadii bitatte maarree bitatte ati horiin kee bakka deebi'e ja'a bara. Mee eessaan dukkaanni keessa kabi dukkaana keessa dukkaanni ka amaaraa jechuudha. Kana achiin ammallee gaa amaarri kun wanni itti jiru uummata Oromoo kana dhabamsiisuudha duulatti. Lola kaan Eertira guuri, kaan Asmaratti guuri, Eertira guuri, kaan Tigree dabarse, kaan Ogaadeen geesse. Bakka hundatti kaan adda waraanuma adda bilisummaa Oromoo kanatti duulchisuudhaan akka namni hundi uummanni Oromoo gara hundattuu hiramee akka dhumuuf bara. Akka gabaabbatuuf maal ja'a nu sobaa bara. Akki ji'oo maymaa abbootiin Amaaraa keessa jiru gaallaannaa baqloo siqqammaxuuti yabaabbaluut na'u jedha. Akka jechuun maal jechuudha? Gaangee gaallaa fi gaangee hogguu horuu barbaadan sossobaniiti jechuudha. Kunoo galaala akkana jechuudha. Maymaasisaa akkana jechuudha. Oromoo fi gaangee hoggaa fe'achuu fedhan sobaniiti fe'atanii yaa. Akkana jechuun gaa maal uummata kana sobu jechuudha. Aboon hin sobamnu. Abadaan namni sobamu hin jiru. Ammoo isin kan duuba dubbiin tun nama dura hin galiniifillee kunoo dhagayaa nuti isinii himne. Deebisee maal hogguu jaynummaa Oromoo tana arrabsu akka inni jiru yagaallaa zamachaa iska calanqoo yaa. Maal jechuudha Oromoon yoo loltee lolte calanqoon dabartu jechuu isaatii beekla. Kuni maali gaa akka namni hamilee qabu akka namni muratee duuba hadhaa cinqii waa hunda obsee bilisummaa san hin geenyeef ka du'e du'ee ka dhawame dhawame irra tarkaanfatee ka du'e irra haga duuba bilisummaa san akka hin geenye qalbii cabsuuf akkana godha jechuudha. San bira kuti gaa yoo xiqqoo Oromoon ija banattees ni arrabsaa bara ammas akka jiru. Gaallaa si salattin baca raqa jaanxilaa izoo fedhal jedhe. Oromoon yoo ija banatte halkan ji'aatiin shamshiyaa qabattee deemti jaalala. Ammas hoggaa maskiinummaa teenyatti mahimaaf akka jiru gaallaa qimaal balla jedhe qima injire nyaattuu jamma ifii dur nyaachuu ture sanuma gara galee gaa ifii injireen dura dabarfate amma tana ja'a beek. Kaan ammaa maal ja'a xoorii xoorii diulaa jee xiqqii qabu waan uffatu qabu waan nyaatu hin qabu abujadii isaa moggatti duuba gaa xiyyitii abbaa lamatti kenne kanatti kenneeti deemaa duulaa jee oromomatti duulchisa wanbadetti duulaa eenyu boo wanbadeen isa kabade isa wanbade duulchisa waa takka kan hin qabne ka nyaata hin qabne ka kunsi waldiillee miilarraa hin qabne ka'ee duulchisa jee kaan ka ganda keeysaatis bakkatti jalaa bahu hin qabu akkana duuba gaa gaffadalam ummata keenya godhutti jira amaarri kanatti itti jira ummata keenya beekaa kaa jaalawwan Oromoo teenya. Eegaan dubbii tana duuba gaa eega dubbii akkanaa tana duuba akkanaa tun eega nu mudatte maal godhuu qabna? Wanni godhuu qabnu maali? Maaltu nurra jira? Wanni nurra jiru maali? Sheeka hin jenne, kabiira hin jenne, liqamanbar hin jenne. Namnummaan tokkollee namni Oromoo ta'e ka loon horsiisu, ka lafa qotu dhiira hin jenne, dhala hin jenne, xoori hin jenne, madabanyaa ka xoor saraayitii keessa jiru ka madabanyaa hin jenne, ka magaalaa keessa jirulleen hundi keenya boru jennee osoo walaawwallu duuba gaa wanni biraa nun qabatini. Wanni nurra jiru duuba nun tuffatamne hundinuu kajeela. Boo Oromoo tana namuu haa qabannu ja'aati. Aboo gaa tunqaanii ka'a obboleen keenya yeroodhaan ka'a. Duba gizeen halafaa kaanu. Haa duba gabrummaa tana gingilannu irraa facaafnu sheenaa fi eegeen gara boodaa jan akka sanitti duuba akka sheenaan booda nutti hin hafne. Mootummaan Amaaraa dargiin jedhan tuni mootummaa yeroodhaati. Umriin sii baatii ama isiin duraanuu yeroodha yeroon sii dhumte amma. Hiikkaan isii gaa maal jechuudha ta yeroodhaati jechuudha. Waan tana taateef duuba wanni eenyuun jirtu namuu karaa adda bilisummaan Oromoo jirtutti hiriira galfannee harka wal qabannee bakka takkaa lafaa kaanee qabachuudha. Yoggaa kaan ammoo sheenaa zalalama akka nutti isin hin qabanne isin hin jenna. Addi bilisummaa Oromoo haa jiraattu. Iznii Rabbiitiin Oromoon ni mooti. Iznii Rabbiitiin Oromoon haa mootu. Izniin Rabbiitiin Oromiyaan haa bilisoomtu. Iznii Rabbiitiin Oromiyaan haa bilisoomtu. Allahu akbar. Al-izzatu lillahi wa lirasuulihi wa lilmu'miniina. Ka humna qabu, ka izzaa qabu Rabbuma tokko, Rabbii tokko beeynee lafa haa kaanu yaa obboleen keenya. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Allah Allah Allahu akbar. Allah Allah Allahu akbar Allah Allah Allahu akbar yaa goytaa guddaa guddaa hundarraa nu jabeeysi jabaa cufarraa yaa goytaa guddaa guddaa hundarraa nu jabeeysi jabaa cufarraa Oromiyaa yaa biyya bishaan galataa qananii tantee nu dhiisii ollaa argataa Oromiyaa yaa biyya bishaan galataa qananii tantee nu dhiisii ollaa argataa Oromiyaa yaa biyya bishaan aannanii daa'imaa. Oromiyaa yaa biyya midhaan aannanii daa'imaa owwaa qabbantittee sirra wal qixaa edaa tanaaf namuu sirra wal fixaa Allah Allah Allahu akbar Allah Allah Allahu akbar Oromiyaa yaa biyya Aboo waan gaarii jii ormi gaa duuba maallaqa isaa walitti baase. Amma mee dhaqii gaafadhu qarshii takka haa sitti kennu mee deemi humaaf gaaf.